Hordoftoota keenyaa akkam jirtu? Kun qophii xiyyee miilanaati. Qophii keenya har'aatiin afaan Oromoo waaltineessuuf hojiin hojjetamaa jiru sadarkaa maalirra jira? Akkasumas afaan Oromoo afaan hojii magaalaa Finfinnee fi afaan hojii mootummaa federaalaa taasisuudhaafif ogeeyyiin maal hojjetaa jiru kan jedhu har'a keessummaa istuudiyoo OBN'tti affeerranneeti jirra. Keessummaan keenya har'a Dr. Gammachuu Daadhii, daayirekteera olaanaa ittaanaa giddugala aadaa Oromoo fi daayirekteera damee qorannoo mana kitaabaa fi adarsaa, akkasumas walitti qabaa gumii waaltina afaan Oromooti. Anaa dhufu jenna. Anaa horaa bulaa. Afaan Oromoo waalteessuu yoo jennu, akka saayinsii afaanitti warra afaan kana baratan sirriitti beeku, hawaasa bal'aadhaaf immoo hubannoo uumuuf afaan waalteessuu yoo jennu maali? Gaaffii gaariidha. Egaa afaan waalteessuu jechuun jecha afaan Ingiliziitiin standardization jedhu sanaadha. Afaan waalteessuu jechuun afaanota jiran keessaa kan tajaajila hojii mootummaatiif kallattii siyaasaa dabalatee jechuudha. Afaan barnootaa, afaan miidiyaa ta'anii kan ittiin tajaajilamuu malan, kan hawaasni hundi hubachuu danda'u, loogoowwan iddoo garaa garaa jiran keessaa filuudhaan kan itti baasan ta'uudha. Afaan Oromoo jalqabatoo amma afaan hojii mootummaan ta'in, kan barnootaa, kan miidiyaalleen ta'in dura Oromoon umtillee wal dhaga'uu fi rakkachaa ture kan jedhu kana hin beeku Oromoonnis. Amma sadarkaa maalirra jira kun? Gaaffii baay'ee gaariidha. Wanti akka milkaa'ina guddaatti muuxannoo qabnuunis ilaalaa jirru yeroo har'aa kana afaan kun kanaan dura haalli ture umman booran kan tuulamaatiin wal dhaga'uuf yeroo itti rakkatu ture, kan Maccaa, kan Harariin yeroo itti wal dhaga'uuf rakkatu ture, kan Arsii, Baalee akkasuma ummata Maccaatiin, ummata tuulamaatiin kan bakka tokko tokkotti wal dhaga'uudhaaf ni rakkata ture. Iddoo garaa garaa keessatti jechoonni bakka tokkotti hiika gaarii qabaatanii bakka biraatti immoo jechoota safuu ta'anis iddoon itti jiran jiru. Arra sadarkaa sanarra hin jiru uummanni keenya. Sababni isaa sanuma keessa'uu jechoota iddoo tokko tokkotti safuu ta'an keessa sana keessa baafatee gaaritti fiduu danda'eera. Keessumaa tajaajilli afaan keenya tajaajila mana hojii mootummaa fi keessumaa waltajjii gurguddaa irratti gaggeessitoonni keenya ittiin gaggeessan ta'uunsa kallattii uummanni ittiin wal dhaga'uu danda'u, wantoota safuudha jedhamanii iddoo garaa garaatti ilaalaman hiika sirrii akka qabaatan gochuu keessatti fakkeenyaaf kaase kan jedhu Looga Maccaa keessa bakka tokkotti qaaniidha jedhamee kan fudhatamu jira. Amma hawaasni naannoo sanaas kan ittiin hubatu akkasumatti looga ofii qabu akkuma jirutti qabaate, afaanonni achi keessaa immoo loogoowwan san keessaa jechoonni hawaasni keenyatti fayyadaman sadarkaa itti walii galuu danda'u irra jira. Sababni isaa tokko waltajjii irratti namni muuxannoo walii hiruu irraa kan ka'e waltajjii irratti hubannoo tokko fudhatee bahuun sun. So kana jechuun maal jechuudha? Afaanichi afaan bulchiinsa, afaan barnoota, afaan miidiyaa ta'uunsa uummanni kun akka gartokkotti dhufu, uummanni kun akka wal dhaga'u godhee jira jechuudha. Erga Oromoon garaagartee tokko malee walii galuu danda'e yeroo ammaa kanatti, afaan kun gara afaan hojii mootummaa federaalaa fi magaalaa Finfinnee keessatti afaan hojii ta'uu qaba malee waa'ee waalteessuu kun irra deebi'ame akkamitti ilaalama kanneen jedhanii gaaffii kaasan jiru. Waalteessuu fi afaan hojii mootummaa federaalaa akkasumas magaalaa Finfinnee kaname akkamitti wal qabata? Baay'ee gaaffii gaariidha. Afaan tokko guddate kan jennu jecha baay'ee qabaachuu qofaan miti kan safaramu. Gara waalteessuutti gaafa dhufne afaan tokko
guddina siyaasa dinagdee economic development kan jedhu kanaa fi siyaasa fi dinagdeetiif gumaacha inni qabu laaluutu barbaachisaadha. Akka carraa ta'e fakkeenyaaf biyya keessatti keenyatti afaan Amaaraa yoo laallee carraa seenatiin namni magaalaa Gondarii dhufe magaala Moyaalee keessatti baariyarii yookaan gufuu tokko malee walii galee gabaa daldalachuu danda'a. Hawaasni keenya immoo as sulultarraa ka'ee magaala Finfinnee seene afaan ittiin dubbatee daldalatu dhabaatti kan ture. Kuni kallattii mootummaan naannoo keenyaa qabate kallattii sirrii ta'uu isaa sitti agarsiisa. Maaliif afaan sun afaan gabaa ta'uu danda'u turre jiraata? Afaan gabaa jennu gaafa karaa lama laaluun nurra jiraata. Ijoolleen keenya karaa rakkoo dandeettii hin qaban. Rakkoon qabu rakkoo afaaniitti. Rakkoo afaanii gaafa jennu afaan Amaaraa kutaa shanitti jalqabu. Gaafa achi jalqabanii gara waajjira federaalaa keessatti qacarriif dorgoman ni kufu. Sababisnaa wantoonni isaan hanqatu hedduutu jira waan ta'eef. Magaalli Finfinneetis handhuurumti isaatu keenya kan jedhu seenaadhaanis justifaayi gochuu dandeenya jennee yaadna. Gaafa hojii garuu akka sarviisii hawaasa keenyarraa argattu naannoo hundarraa qarmammee hundaan hawaasni keenya tajaajila kenna. Tajaajila daldalaa midhaan achii argataa, dhadhaan achii argamaa, aannan achii argamaa, biqiltuun achii argamaa. Magaalli kun Haacaaluu fayyadamaa kan ta'u afaan kun afaan hojii yoo ta'e hawaasnis gabaa irratti walii galuu danda'a. Tokko hojii mootummaa keessatti carraa hojii mootummaa argachuudhaan hawaasni keenya hojii dhabdummaa irra tajaajila immoo hawaasa isaatti barbaachisuuf illee kennu dandeetti jabaatu uumamaa deema jechuudha. Kanaan qabsiis wal qabsiisnee gaafa laallu naannoo Finfinnee keessatti magaala Finfinnee keessatti afaan hojii yoo ta'e hawaasni biraas irraa fayyadama. Namni gabaatti kan wal bituuf kan wal gurguruu danda'u afaaniin yoo walii gale. Kanaaf kun immoo tokkummaallee uuma. Hawaasa kana keessatti jaalala uuma. Namni waliin gaarreffatu. Kanaafi haala akkasii kana keessatti tajaajila guddaa kennaa jennee yaanna. Tajaajila hojii federaalaas gaafa ta'u carraadhuma tajaajila hawaasni keenya waajjira federaalaa irraa argatu manneen hojii federaalaa irraa argatu nuu cimsaa deema. Afaanichi kun immoo sadarkaa sanaaf oga'ee biyyattiin kun ilaalchi dimokiraasummaa fi ilaalchi walqixxummaallee akka babal'atu gochuu keessatti hiikni inni qabu salphaamti. Fakkeenyaaf afaan tokko ol qabaachuun iddoo biraatis baramaadha waan ta'e. Afaan kun afaan hojii kan mootummaa federaalaa akkasumallee magaalaa Finfinnee yoo ta'e maal guutuu qaba kan jedhu irratti wanti isin hojjetaa jirtan maali? Egaa wanti guddaan afaan kun sadarkaan inni afaan federaalaa ta'uu irra jiru ilaalchi kan ulaagaa addunyaan ittiin safartuun yoo laalle wanti daangessu hin jiru. Afaan kun afaan biyya kana keessatti sadarkaa tokkoffaa irratti dubbatamudha. Afaan hawaasni baay'een akka afaan tokkoffaatti dubbatudha. Afaan hawaasni baay'een yoo ittiin dubbachuu baatellee dhaga'udha. Afaan kun ulaagaadha. Kanarraa ka'ee gaafa ilaallu guddinaan wanti isaa hanqatu hin jiru. Achi keessatti sadarkaa amma irra jiruun afaan federaalaa yoo ta'e tajaajiluus danda'a. Sababni isaa dhamaatiin kanaan dura hayyoonni keenya godhan, dhamaatiin mootummaan keenya akka mootummaa naannootti godhe waan haala salphaan ilaalamu miti. Kanaaf afaan kun carraa hawaasa bal'aan dubbatamutti dabalatee kallattii mootummaan itti adeemaa ture yoo xiqqaata wiirtuuwwan hedduu irratti jechoonni waal ta'an faayidaa irra kan oolan jiru afaan barnootaa ta'ee hawaasa tajaajiluutti jira. Sadarkaa kana yoo ga'e jechuun waaltinaaf hin hanqatu.
gara guddina afaanitiin afaan saayinsii fi teeknoolojii ta'uu afaan qo'annoo fi qorannoo ta'uu irratti waan afutu jira hayyoonni jedhan jiru keessumayyuu saayinsii fi teeknoolojii waliin afaan haala ittiin dagaagaa deemu irratti baay'ee ittiin deemne jedhu kanas maal jettu? Gaafii gaariidha. Tarii warri yaada kana dhiyeessani kallattii ittiin ibsan qabaachuu danda'u ta'a. Akka ilaalcha keenyaatti garuu xinqooqa hojiirra oolmaa yookiin applied linguistics concept jedhu sana gaafa ilaallu afaan Oromoo afaan saayinsii fi teeknoolojii ta'ee jira jenna. Akkamitti kan jedhu sana ilaalla. Afaan Oromoo afaan saayinsii fi teeknoolojii ta'e jechuun afaan Oromoo afaan moosaajiin ittiin hojjetame ta'eera. Moosaajiin galmee jechootaa jira. Oromoo online dictionary kan jedhu ammaa online tajaajila kennaa jira. Moosaajiiwwan garaa garaatiin yuunivarsiitota keessatti hojjetanii kan dhiyaatan jiru. Kan biraa namoota dhuunfaa hedduun of harkaa qabu waan sana hojjetan. Kallattii sanaan ilaaluu dandeenya. Gama biraatiin afaan Oromoo sadarkaa tokkoffaadha qabee keemistirii ittiin barsiista, fiiziksii ittiin barsiista, afaan saayinsii ta'uu jechuun kan qorannoo ittiin qoratta. Afaan qorannoo ta'eera waan ta'e. Afaan barnoota jechuun afaan saayinsii fi teeknooloojiin ittiin kominikeet ta'uu jechuudha. Afaan sanaa olitti hiika biraa qabaachuusaa hin beeku. Akka ilaalchatti garuu afaan saayinsii fi teeknoolojii ta'e jechuun teeknoolojii sana kominikeet gochuu danda'e jechuudha. Ergaa teeknoolojii sana dabarsuu danda'e. Fakkeenyaaf ani kaataalisti kan jirtu calliseetu mandoo dubbisaa ture kutaa sagal gaafa jiru kutaa naannoo semisteera lammaffaan booda naa galte hiikni ishii. Akkanumatti hubadha malee hiikni ishii maal akka taate hin beeku. Daa'imman xixiqishuun si'eessituudhaa siin jedhee sitti hima. Kuni gurra isaanitti dhiyeessu jechuun afaan kun afaan saayinsii ta'e jechuudha hiikni isaa. Kallattii sanaan ilaaluu danda'utu nurra jira. Kan ani afaan saayinsii hin taane kan jedhu sanirra kan hanqina qabna jennee yaannu baankonni keenya carraa hojii babal'isuudhaaf yaadame sanarratti hojjechuu danda'utu irra jiraata. Afaan biizinasii ta'uu danda'utu irra jiraata. Afaan Oromoo afaan biizinasii ta'uu danda'utu irra jiraata. Kan irratti hojjetamuu qabudha. Kanaaf walii gala maal jechuun barbaada? Afaan waaltina kana sadarkaa koree irraa gara gumiitti gaafa ol guddisnu waa lama walirratti fiiksi goone. Tokko saayinsii ammayyaati. Saayinsii ammayyaatiin gaafa deemnu immoo keenya hoo hingataa kan jedhu sanidha kan nuti barbaadne. Yeroo darbe ammaa eessaa kana kan jedhu yaada keenya erga adda baafannee booda waraqaa lama gurguddaan akka dhiyaatu goone. Tokko saayinsiin ammayyaa yookaan saayinsiin xinqooqan maal jedha waalteessuu irratti kallattii kamiin deemutu nurra jiraata kan jedhu san irratti achi isa qorannee dhiyeessa. Lammaffaa aadaa keenya keessatti immoo moggaasniif guddifachaan miira akkamii qaba? Falaasama hawaasa kanaa keessatti maal sana walirratti fiiksi goota? Sana walitti fiddee ijaarta? Achi keessaa wanti guddaan ba'a tokko bu'uura kee qaba. Sanatu beekumsa xabboo sana fudhatee asii ba'a. Beekumsa xabboo sana maaliin guddifta? Saayinsii ammayyaatiin guddifta. Kana jechuun maal jechuudha? Isa waa'eel chookiin diqaalomsanii sanyiin we are just making engineering jechuudha. Hybrid engineering sistemii sanaan guddisaa deemna. Achirraa kan. Barreessuu irratti ammas taanaan keessumaayyuu qubeessuun yaada sammuu keessa jiruu fi wanti qubeeffame waliin argatu iddoo baay'eetti manuma hojii keessatti mul'ata. Keessumaayyuu barjaalee garaa garaa irrattis ni mul'ata. Wanti barreeffamee fi wanti dubbatame waliin argatu taanaan kun afaan walii galuu keessatti keessaayyuu karaa barreeffamaatiin walii galuu irratti rakkoo hamaa miti. Afaan Oromoo seera qubeessa mataasaa danda'e qabu. Sun hundu caccabeera. Sun hundi gaafa caccabu wantoota baay'ee nama dinqisiisantu jira. Sadarkaa qubeessatti. Sadarkaa bardubbii yookaan diskoorsi kan jennu san akkaataa waliigala sadarkaa himaatti, sadarkaa jechaatti, sadarkaa fi'ilaatti, fi'ila jechuun yeroo sagalee baastu akkaataa sagaleetti
kan morphine misi jenno sana jechuudha sadarkaa sanatti gaafa ilaaltu wantoonni gara dhadhaban hedduutu jira. Dhimma kanarratti maal gochuu dandeenya kan jedhu kan nuti mari'anne dhimmi kun qoratamee adda bahe qaama hirmaachisuu malu hundumaa hirmaachisuutu nurra jiraata. Akka seeratti biiroon aadaa fi tuurizimii Oromiyaa tiimii keenya waliin ta'uudhaan wantoota gurguddaa hojjetamantu jiru. Yeroo ammaa kana barjaaleen jijjiiramaa jiru. Isuma saniifuu haala mijeessineerra. Barjaan har'a jijjiiramee boruus immoo dogoggorri wal fakkaatu inni hojjetama ta'ee sanaaf haala mijeessuu to'annee jirra. Hordoffiin keenya jira. Kallattiin ittiin hordofnu kun immoo maal fakkaata kan jedhu sana yaaduun nurra ture. Achi keessatti hojiiwwan mana keenya qulqulleessuu keessatti waajjiraalee mootummaa naannoo Oromiyaa Oromoo urgaawwatu irra jiraata. Maaliif kan isaan tajaajilan hawaasa teessoon sun kan hawaasa keenyati jennee yaadna achii kaana jenna. Achii kaanetti gara deemnu hundumattuu deemnu irra jiraata. Hojiilee gabaa irratti hojiilee beeksisaa irratti kanneen hojjetaman hundisaatu kallattii isaan kan itti adeeman ta'a jechuudha. Gara fuulduraatti wanta karoorfattanii qabdan yookaan dhaamsi qabdan maali? Yaanni gaariidha. Egaa maaltu jira haga nu danda'ametti riisorsii qabnuun wantoota irraa jala hojjechuu qabnu kana hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Inni guddaan afaan Oromoo bakka kana ga'e jennee bakka kanatti quufnee kan dhaabbannu ta'uu hin qabnu. Guddachuu danda'utu irra. Sadarkaa addunyaan itti tarkaanfattu hunduma keessatti tarkaanfachuutu nurra jiraata. Nuti bara jaarraa 21ffaa keessatti odeeffannoon Ameerikaa dhabee akkuma nu bira ga'u waa'ee dhimma Oromoo irratti sanaan bifa walqixa ta'een hojjechuu danda'u nurra jiraata. Achi keessa kan irratti hojjennu mallattoo eenyummaa isaa kan ta'e afaan. Afaan kana gaafa iwaaltessina jedhu namni baay'een kan keenya balleessanii kan keenya keessaa hambisan kan jedhutu jira. Akkas miti. Sanaaf atilaasii logaa qophaa'uu danda'utu irra jiraata. Akkuma dheengadda waliin jiru. Garuu kan waltajjii irratti itti walii galuu danda'u. Kan Oromoon waliin moggaafate, kan Oromoon waliin moosifate jechuudha. Hiiknisa. Hawaasni keenya kana beekuu danda'utu irra jiraata. Kan Oromoon har'a garmalee tokkoome kana ittiin walii galuu danda'u, ittiin wal dubbisuu danda'u, ittiin waltajjii miidiyaa irraa hubachuu danda'u, waltajjii siyaasa irraa hubachuu danda'u, manneen barnoota irraa hubachuu danda'u. Isa sana immoo fuudhee hawaasa isaa keessatti immoo kan hiika inni hawaasa isaa keessatti qabu saniif wal simsiise muuxannoo itti walii qoodudha. Carraa gaarii tokko bara darbe keessa waldaa misooma Oromiyaa manneen barnoota bultii isa ijaare sana keessatti guboo jechootaa ijaarratanii ture. Guboo jechootaa sun gara naannoo 1500 jedhamee yaadamaa jira. Sanatti tilmaamama lakkoofsa isaa beeku baadha. Kun eessaa dhufe sitti fakkaata? Oromoo keessaa bahe. Kanaam addunyaatti kan lakkoofsifannutti. Qabeenya isaatti. Qabeenya isaa kana kunuunsuu danda'utu irra jiraata. Qeetta akka sanatti haasa'uu danda'utu irra jiraata. Yoo kan moggaasne kana kan waalteessine kana jennu achi keessaa kan namni baay'een itti walii galu kan immoo moggaasa mataasa danda'e dhabneef immoo haaraa moggaasne kan ittiin waan tokko fayyadamnudha malee hawaasni keenya yaaduun kan irra jiraatu kun qabeenya isaati. Gaafa moggaasee haaraa itti dabalatu gaafa guddisee itti dabalatu Oromoon hin hawaasomsa bar. Hawaasomsuu jechuun baay'isuu jechuudha. Hiika sana kan galuun firni irra jiraatu hawaasa keenya kun sadarkaa saayinsii addunyaatti deemuudhaaf kan daddabalaa kan keenya immoo cimsa jajjabeessa waan jedhamu sana hawaasni manneen barnootaa keessatti immoo bifa afeetiin akka baratu gocha akka deemu manneen barnootaa keenya jajjabeessudha. Kanneen moggaafamanii hojiirra oolmaan isaanii namni gariin. Wantoonni maxxanfamanii bahan sun hawaasa hunda bira hin geenye sanas adda baafanne. Isa kana bifa haaraan gurmeessine kan fooyya'u malu gumiin kun ilaale erga moggaaseen booda akkaataa ittiin hojiirra oolmaa isaa hordofnu kan cimne itti fufnu ta'a jechuudha. Egaan hordoftoota keenya qophii xiyyee miilanaa har'aaf isiniif qopheessine kanumaan xumurra.
Dr. Gammachuu Daadhii Director Olaanaa Itti Aanaa Giddugala Aadaa Oromoo fi Walitti Qabaa Gumii Waaltinaa Afaan Oromoo Studioo OBN itti argamuun yaada nuuf kennaniif hedduu galateeffannaa. Qophiileen OBN itti fufaa turmaanni keessan qophiilee keenya waliin haa ta'u.